أي أي أنا مرة المهرر جدي أدي أنت العرسيتي جاللا بدا بالسجن سنة أنا فتي جاللا أكا سبك نيتش جاللا ما الجد ما فان الرموتين جاللا Jaalaltii dandeelaa akkana fuula wanta finnee sana baastalaa jaalaltii dandeelaa. جاللا للسنا أنا فتي جاللا للسنا دي سنة أكا متا كاوني Nagayaami. Fayyaadha. Nagayaami. Nagayaami. Ma jirta? Yaa nagayaami. Fayyaa. Balaan lubbuu ta'e komitaa. Manuma namaa asitti sanuma beekan balaan. Lubbuu yaa siyaaqaanye. Nagaanye site yarana salphiste. Salphadhu hin jedhu. ديمي نقلي ما نقلي ما نقلي ما نتسينا Asumaan taa'u asiin naa ta'e. ما أنا ما كم سنتي Naa ta'e jira gaa bakka. Ani si jecha bikkaan isa hin qabu bar lubbuu. Ko amma mana nama sente kami na taso tagar mana gal. Mana alaan jiraar. Alaan jiraar. Magaalaan deemu jiraar lubbuu. Mana ennu kortere mana nama beektu timo. Yaa isiin hin beeka kaa. Durii hin beeka kaa. Amma irraan fadde laakiin duraan hin beeka. Amma callifte tuma mana warra ol sente mo baranda jallate. Wallahi qat jeetiin narseene. Aannan beektu lubbuyee. Ol sente o nagalli o songa fanne baranda nama arte laabi lubbi ya garam si kabatan. Inshallah. Garam si kabat name anamma garam si kabatan. Akkami mana nama ol sente wonni jettat. Fatiiqiyya jiruuf jiranya maal fakkaata lubbuu. Kun nagara yaasoo himu. Ha? Jiruuf jiranya maal fakkaata maaltu si balleessa akkana miidiyaarra. Wallahi bizi jira artistii keenya jaalatamaa fi kabajamaa tokko artistii abbaa jaalalaa tokko beekta amma isaaf porososii wayiitti jira. Isa biyya kana fiduudhaaf bahareenii kana biyya jaalalaa shamarrantu baay'ataa qarreetu baay'ataa yeroon ka jaalalaati sanuma saniin bakka biizii ta'eetumaan miidiyaa irraa Maal badatu. mee afaanitti simara haasoo kan keenaaf fitiin jaalala kana haasoo kan kee keessatti hedduu dhaguu jira jaalalti mana maaliiti? Waan itti badeef siin jechuu jira warra waan badeef barsaniif siin jechaa jira. Laa jechuun oggoon duraan isheenus jaalalaan naqabee jette jaalala tan heddummeessite jaalalti mana maaliiti? Yeroo ammaa kana keessa jaalalti ni hin jirtu. Namni maali namni jirumatti. Lubbiyyeen jirti jaalalli. Eenyuun as qabdee jaalalti? Maaliif baddee jettee na gaafattee jennaan waasitti maaraami akka namummaan na gaafattee akka namummaa deebisaa jira. Salaam alaikum ina reefu jaalala jechuun jirtaati jaalaltiin jirtuti obboleessa ta'e amma yeroo ammaa kana Jaalalli maaf hin jirre ilmi namaa jaalalli akkamitti hin jiraanne lubbiyee walaa kabaynu. hin jiru jaalalli. Kana of maal jechu jaalalli hin jiru jecha. Hin jiru. Anaafati maa waliin haasofna. Anaafeeti already obboleeyyan haasoo ni jira mi ajandaa faashion malee jaalaltiin jirtu bareedaa sii galee. Jaalaltiin jirtu. Walaa kabaynu. An karaa sobaatiin nama faana deemuun fedhu. Ati eenyu maqaan kee? Olbuti. Maal? Olbuti. Kana of taata lubbiyee. Eenyu maqaan kee iyyuu hin beekne. Eenyu? Maayet? Eenyu? Ani moo? Lubbuyyee fatishaa? Maal jaalalli hin jiru jechaan maal jechaan? Lubbuu? Jaalalli hin jiru jechaan maal jechaan? Lubbuyyee? Jaalalli hin jiru jechaan maali? Tuffiidhaa kun? Jechuun baratiitu qaaxarraa gisee nusheenurraa jaalalaan na qabe. Waa'ee jaalalaa asistii maarree baaree minaamin haasoo kan gedduu keessa dhagoo jira sii galee jaalaltii anammoo godhuun jaalaltii. Jaalalli nan qabu ani ilma namaati yar. Eenyurraa si qabdee dhaar? Si qabdi innaa ilma namaati dhugaadha. Innaa eenyurraa si qabde meenatti? Hin beeku waan irraa na qabdee fi jaalalli na qabu beeka malee. Kanoof nama as qabdan beektu anammoo warreetii jaalaltii sirraa na qabdi. Sirraa na qabdi. Sirraa na qabdeeti. Aslaan. Nagee waan isin jedhe. Dhageeffadhu kaasii affeera.
qabattu yeroon amma. Dhageesse? Buko. Walaa qaban. Hayyee. Warraaf warri nagaa qaba amma warra Harargee kiyya Arsii warraaf warri nagaa hulluu qaba sii galee warri dadhabame warra jaanjaa miidiyaa irraati warra dhamaayyuu sii galee dhamaatu ajandaa baay'ifachuu fi waa wayii godhachuu Arsiif Jimmaa wali Arsii fi Harargee walitti diruu deema malee Arsiin of danda'e Harargee wal keessa akkana sii galee kana waan ta'eef warri keenya ajandaa kana irraayyuu hin beeku. Waan nu miidiyaa irra oofnu kana warri keenya maatiin irraayyuu hin beeku. Warri biyyaa warri lafa jiru irraayyuu hin beeku. Jaalalaa wajji jiraataa jaalalaa wajji galee bahaa jira. Galee warri Harargee immoo naman tuqu warra jaalalaati. Eessaa wal bira kenname warri Arsiillee warra Fiqiri. Fati jechuun akkasii dhugaadha. Walaa qabnu warra miidiyaa irraa tirkumirkii kanneen bakka hin kenninaa hin dhagahin waan akkasii yoo kana inumaa sammuu keessan fudhatin ati timirtiin ati fudhachuu qabdu yoo ani dogongore ani Arsii bakka hin buulu biyyeetti jedhagaye yoo ati dogongorte ati of bakka buuta malee Harargee bakka hin buutu sii galee hangaafa dogongore Arsii ol ka'ee arrabse ilmi Arsii anaaf jecha arrabfamuu hin qabu anatu arrabfamuu qaba waan ta'eef gaafa ati ol kaatee Harargee arrabsite Harargeen maqaa kan keetiin tuqamuu hin qabu. Situ arrafamuu qaba yookaan situ tuqamuu qaba malee sababbiinis mataa kiyyaati malee rakkoo mataa kiyyaaf keetiiti malee rakkoo saba bal'aati miti. Sabni bal'aan jaalalaa wajji jira tokkummaa wajji jira. Kana waan ta'eef kun waan ajandaa tiktookii irraati. Kun warra baalagee warra sammuu hin qabne warra sammuu didiqqaattu waan kanaas irra oofa malee Arsiin Harargeen akkana laal akka anaafati. Anaafati maali am? Anaafeti. Kana ooftaan maati kino majarrashaan kee kana. Namni maal laan jedhu dhugaa rabbii keessaa natti dawwalee jechuudha. Banni haadha dubbiin jabaatti. Wallahi ammas ajandaa deemu jiru harkee beektaanis guniin didoo ilaalu. Arsiinis Harargee wanti miidhu jirti. Arsiin Harargee miti. Harargeen Arsii miti. Sigalee amma gaarii miti. Namayyuu gadduma fi wajji anis ganda xiyyaa jira ganda xiyyatti haa jiraadhu atis ganda xiyyatti jiraadhu namni anaaf tokko balmaa haasa'u nu dhorku hin jiru. Innaa bultii jaalalaminaa min hin jiru. Kana malee atis jaasoo ni dandeenya kana namni nu dhorku hin jiru. Wanni biraa walitti jijjiiruu hin dandeenyu anaafatti kalaas. Dandeenyu maaliif ati ani akka jette Oromoon haqilee cinaa dhayitiimi atu salaam alaikum. Assalamu alaikum. Haqilee cinaa dhayitiimi gawwaa dhayitiimi jaa. Alaikum salaam. Anaafatti amma walii galuu hin dandeenyu jecha. Yaa. Maaliif? Harargeen dandis si jeesna naanjaan si jeesna naanjaan. Si jeesna micaate kitti tana qabnaa nuti. Bikkateeti nama dibbata kan naafi yoo fedhan. Bakka. Dhumateera. Dhugaa rabbika akka badaan aachiste dubbiin tun. Lubbiin sireessi bakka anaafatti wal dhabne macarashaa dubbiiti. Kuna nama bakka namni maaliif yoo jette hajjatu jechuun waliin dhabne. Ni asuhin akka balee duraanis. Wanni asuhin wayiitu hin jiru. Uleedhaan kootu kaa'amu ulee siyaati. Ulee qabatu wanni biraatti nafni. Maa. Kana feetu. Maa. Ulee araara buufnaa nagaa buufnaan siin jedha ati. Maaliif hajjatu yoo deessiif immoo namni wanta. Ajandaa deemu duru. Tiyaa akka ajandaatti siin jee malee baran siin dhiisan jennee. Ajandaa irraa nu dhiisi ati ajandaa maal goota amma ajandaa irraa barre haasawaatti hin jirru barnuti. Ajandaa warra ajandaatiif dhiisi ka torbaan tokkooti. Anaafatti lafatti akkam jirra shiiti. Anaafiyati ati immoo barjaanni kee akka jecha jirtu yoon siin fuudha jee hin danda'u hin dandeessu maaliif? Osoo namni isaan lamaan wal lolu jiranii eenyutu no. Balaa biraa buusuu deemta. Amma kana jeeniiti dogongortee jirta. Maaltu nu galchee walaalolanii maaltu nu galchinu? Gara eenyu harargeessitti hindistu haa? Ta'isan firis hin Harargeen anarraa maal gooti? Arsiin sirraa maal gooti? Anaafatti nama of danda'e lamaani. Ati lubbiyee ani fataashoo kalaas.
أنا فات نما Nama ni biar. Nama ni biar. Dursa namummaadha. Achiin gosa, achiin ganda, achiin akkas deemami. Anaafati namummaa qofaan ni gaha. Ilmi namaa nama ta'uudha yoo wal fedhe, yoo waliin jiraate, yoo wal sappoortu godhe, yoo wal bira dhaabate namni nama ta'uudhaan hin gaha. Kan achirraa hafe Harargeen si bakka hin buutu. Arsiin ana bakka hin buutu. Jechuun ani arsii hunda bakka bu'uu hin danda'u jechuu kiyya. Atillee Harargee hunda bakka bu'uu hin dandeettu. Maal irraa beektaa Harargee hunda bakka buutu? Anoo maal irraa beekaa arsii hunda qoradhee waan arsii bakka bu'a. Osoo beekeeyyuu ani dhimma tiyya tokkottidha. Ati dhimmi kan kee adda. Ati nama tokko ani nama tokko sii galee waan fudhatuu qabu. Kana waan ta'eef gaafa abiyyi dogongoree abiyyiin faana miti kan sallafuu qabnu saba faana malee. Kana waan ta'eef abiyyi dogongoreera jennee jimma keessaa baasnee jimmaan jibbuu hin qabnu galee maqaa abiyyi. Maqaa abiyyi jimmaan jibbuu hin qabnu maqaa Jawaar Arsii jibbuu hin qabnu. Arsiin saba bal'aadha. Jawaar nama dhuunfaati. Abiyyi nama dhuunfaati. Jimmaan saba bal'aadha. Dhiigalee akkasuma Harargeen saba bal'aadha. Ati nama dhuunfaati. Ani Arsiin saba bal'aadha. Ani nama dhuunfaati. Dhimmi kiyya dhimma na faana malee nama kaawwan faanaa miti jecha. Kana waan warra sammuu naagalee jiramma. Yaanni kee naagalee saniifuu naafeeti nama dhuunfaati. Innaa yaada akkam qabdi. Egaa anaafati nama dhuunfaati waliin deemuu hin dandeenya. Close this one system. Corporation is strong. Connection successful. Maati ichiuna ganda keessanuu fireen qabdaa maachuma jaalladhu dure. Mark. Wala kabay. Waa'ee gandaa ammarraa kaastee jennaan ati Oromoo kutaa kurtaa. Arsii miti laal. An arsii miti jimmaallee miti. Harargee miti arsii maali jinni jaanqaa miti. Ani maali? Anarsiidha bakka anarsiidha. Ani Oromoo. Anarsiidha. Ani Oromoo bakka buuna malee ilma gandaatii miti. Kana waan ta'eef dhiisu waan akkasii. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Walaa kabannu. Fiqiriidha. Gizeen ka jaalalaati. Haa? Jaalala. Jaalaltiin jirtu. Gizeen ka jaalalaati. Walaa kabannu. Wannummaan jaalala jaamu hin jiru. Jaalaltii hin jirtu. Dhaasiituu siima. Yoo jiraatan tola. Deemuu xiqqaadhaan salphattaa hin jedhu beeki. Kan jaljettee hin hafini kaate. Xiqqaan simmoo yoo guddaa taate. Gandi simmoo yoo nama guddaa taate. Sittaaf. Lakki yeena nagahi waanan jedhu dhimma gandummaa kana harka kee keessaa baasi. Okay? Of duuban dhallatanii dhageesse si affeeree kana. Sirba dhaabsa kun nagari asin obboleessi. Ta sirbaa nuti jirtu nuti bisuudha. Ajandaan ajala jijjiir. Lubuye. Seena yeroo ka fikireeti. Ibaan galma jira. Rakkoo cimaatu anaaf lubbiyyee jidduu jira. Lubu? Oh. Sirba cufadhu mee booda dhaggeeffatta. Tulullee hoola. Eessa jirta bukoo barri hafoo jira. Daqiiqaa lamaa boo'e. Buddaan gandummaa sun si keessaa baadu. Rayhaanaa tiyya. Ismaartii. Akkasii? Eenyu dhungatte? Kootu lubbiyee.